jireenyi sinamma arguuf deemtan kun kan kootii miti. Kan koo dur ganama bade. Anamma kanan jiraadhu. Hundee jireenya koo. Tokkittii koo. Fakkaattii koo kan taate. Dhala koo. Hiree kootiifi. Yoo iyyummaan lafatti gadi dabalatee turte akka saree maraatti ergamaa har'a garuu garaasitti dhootamnaan akka namaa ta'uu barbaadde. Si beeka saree maraatu inni guutuun fayyadu. Si namoota karaa korra deeman akkamittiin akkam balleessu beeku. Maal jarana barsiisaaf illee ni iltanii? Baratanii nyaatanii jiru. Anaan egaa koo maaliin sii godhagaa? Silaallee waraabessatti foon hin fe'anii? Waraabessatti foon feeteetu akka bukkee buluuf jetta. Afaan waraabeeyyii keessaa hambisee akka isheen biraadhatu beekte immoo akkasuma jettu. Amma kana naafu. Maaltu nola kun maal qabdi? Dhiisi maaloo milki. Onko. Dhiisi. Nkoosan? Dhiisi maaloo milki. Dhiisi. Dhiisi. Erga diddee? Ittiin aleeftee. Dhimma keenya gara dhufneetti adeebinu. Amma egaa meeshaa of akka qabnu kana bakka hundumaatti maamiltoota keenya biraan ga'uun hojii keenya saaraatti illee fufuu qabnu. Lataa fi kanarratti yaada maalii qabda? Ilaa maaltu jira? Diilaroonni keenya Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaa jiranii meeshaa keenya akka gaariitti akka fudhatan anaaf naagaa baasanii jiru. Kanaafuu nurraan barbaadamu meeshaalee kana akka gaariitti qopheessuu qabna jechuudha. Gara kootiin Meeksikoo, Kolombiyaa fi Biraaziil irraa heerooyinii nuuf erguudhaaf waliigaltee keenya qofa akka eegaa jiran naagaa baasanii. Great. Tole Toomaas bira abdii guddaa waan jiru fakkaata. Erga akkas ta'eeti Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaadhaa fi shamarran qodaa kana fuudhanii bakka ga'uu danda'an shakkii tokko malee rakkina osoo hin uumin meeshaa kana fuudhanii bakka ga'uu kan danda'an leenjiin gahaa ta'e kennameefi akka qophaa'anii sitti barbaada. Kun yaada baay'ee gaariidha. Shamarran yeroo baay'ee sababa hin shakkamnee fi sirriitti leenjii gahaa yoo fudhatanii kaayyoo keenya kana salphaatti galmanuu gahu. Yaada bareedaa. Baay'ee. Heerooyinii fi kookeenii nuuf erguudhaaf gara qarshii miliyoona 500 nu barbaachisa. Kanaaf immoo meeshaan nu harka jiru dafnee of harkaa baasuu qabna. Kanaaf shamarran filatamanii gara Saawuz Afrikaa fi Bootsuwaanaa deeman of eeggannoo cimaadhaan isaan erguun barbaachisaa ta'ee Baay'ee gaariidha. Muktaar, suuraa fi suuraa ijoollee shamarran filatamanii odeeffannoo guutuu wajjin akkanaa dhiyeessitu akkasumas yaadachiisuu barbaadame. Haa ta'u milkaa'ina keenya. milkaa'ina keenyaaf. Abdiidha miti? Kamittiin na bartee? Yaaddeettaa gaafan si wallaala. Jechuun harka koo qofa qaqqabdee kamittiin na bartee? Harka keetiin natti buutee dhiisiiti. Akkati dhufaa jirtu qilleensaa nu bareera. Eessa deemta? Bareedduu koo. Kottu deebi'i.
Maali dhiisii haa dhuftu? Hojiidhaan hojii si danqitii haa teessu as na bira. Beenu gara hojii kee. Ishiin hojiirra jirti tole booda taphatta. Maalitti akkas fiddaati? Harmeen qofaa ishee tarmee kan gada jedhee. Sobee sobee qoonqichummaa fi dagaalaa kadhatu immoo ga'e. Naaf yeroo yaaddimu. Si afeeruu si nafeeraa garuu situ kaffala. Ati qoosa han beektuun qalashiin kiisii kee keessan jiru yoon. Qarshii moo? Qarshii goosii meeqatu jira? Si dhibbaa jira. Dhibbaa jira. Akkam. Mana so'o isteela eegdeetta. Taa'ee kottu qayyabadhu. Kottu beeku. Irbaatan fida. Mana so'o. Maali immoo? Irbaatan qopheessin buna dhugna jedheenna bunni danfeera. Cabee kunis isaa dhaqu. Maal warreen sinqinniyaati. Kanaan dura deddeebi'ee sitti meeraan bara. Ati barumsuun kee qofaatti jabaadhu. Anaaf homaa naaf hin hojjetiin yaanu nan hojjedhaa siin hin jenne. Harmii. Maaliif akkas naan jettaa naanii? Mana namaa keessa gugguufaa ooltee dhuftee anaafis gugguufta? Dhala. Sababiin jiraachuu kootii seenu. Sumaafan jiraadhaa. Si malee eenyuun hin qaba. Akkati guddattee bakka guddaa naaf geessuu fi barkaniin kana siin jedha. Malee akkati natti muufattuu fi miti. Tole giifti kee natti muufatiin. Naaddu. Dhiifama. waan naan galee tokkotu jira. Durummaantu siif galee beekasi. Akkuma itti barattees geessa yoo rabbitu beeka. Hireen kan keetii moo kan abdiiti? Kunis naaffaa ta'uu isaati gaama. Qoosaan jiru. Haalli walitti dhufeenya keessan isa waan gammachiisu natti hin fakkaatu. Jaallatis jaallachuu baatus dhugaan tokko jiru garuu hireen anaaf akka obboleetti gadameessa tokko keessaa baaneeti. Jibbii yoo jettanis immoo homaa gochuu hin danda'amu. Isheedhaan jibbee siin jaalladha. Anche non me lo ricordo già. Kenapa sih jalan? Bifa keessa dagatinaan jetta miti?
Akkamatti? Sila gaafa mana dhufaa ture. Sammuun koos dhibuun ture. Yeroo waan hundumaa na irraan fudhate si Yoon sagantata beeknudha malee. Silaa sagan namaaf bisneerra. Kam ture barumsa? Barumsi gaarii amma sa'aatiin ta'e rabbii kilaasii kilaasii gabaa. Wayya? Isso. Kaatee immoo gara daftara kee fudhatte? Surukkubai? Sinagarre. Hin argamu hojii kee? Sinagarre. Otuu manichi kan fira kee ta'uu baate irratti akkam nama gootaati? Atuma firichi mayyuu qabdaa? Qabdaa? Sila sinaaftuun fagoodhaan dhuftu jedhan. Milkii koo kaa. Ati barree sinjeequ jedheeni qayyabachaa jirta jedheetoo kaate? Maraara. Garuu nan deema. Anis kinoo daddafee laaqannis yaada qabu jedhee tanani. Rakkinya. Maal jechuudha? Ijoollee wajjin nyaadha guyyaa kilaasiin qaban. Shiroo haadha keetii dhiistee moo? Nyaattee deemtaa fakki saree koo. Nyaattee deemtaa hin dhaqqabda. Nan deema barumsa hin qaba maaliif? Hoo qabaatte hoo nyaata malee baratu moo ilma koo? Rakkoon qabu ijoollee wajjin nyaadha achi deeme. Galgal biddeena sii fida nyaattee deemta maa inni? Taa'ii jarjarummaa inni? Nyaata malee hin baatu. Waa qabdi galmeessatu nu. Sitti milaal. Sitti mee. Didee. Abdii ko. Ati dhuguma abdii kooti. Dhugaa abdii. Yeroon si wajjin ta'u, yeroon si argaru hundumaa abdii nurradha. Hiree koo. Asanaaf dhuguma nagaa kooti beektamti. Nagaa koo, gammachuu koo. Si jaallachuu irra kan darbe wanta na gammachiisu argachuu hin dandeenye. Maaliin natti iyyitee ati? Erga wal barree immoo waggaa lama ta'e. Oh my God! Yeroon isaa akkam fiigaa? Yeroo waa'ee kee yaadu. Yeroo hundumaa baay'ee na dhiba. Rakkattee itti illee na dhiistee illee yeroo hundumaa na bira jirta. Dhugaa maal jedhee oolmaa kee kan deebisu hin beeku abdii. Reeko. Dhugaa maal jedhee akka yaadu hin beeku waa'ee kee. Kun anaaf koos siif waan guddaa waan hin godhe miti. Kanaaf waan hundumaa kooti. Si jaallachuu dhaabuu akka hin dandeenye beektamti. Hanqin si jaalladhetti yeroo hundumaa rakkinas gammachuus walii wajjin jiraachuudha. Yeroo hundumaa si jaalladha. Anis baay'een si jaalladha abdii. Biiftuu kiyya. Addunyaa kanarratti kan akka keetii boo'icha koo naaf arguu hin jiru. Waan na boo'ichisu har'ayoon sitti mee ati daa'ima siif hin galu. Anu gaafa guddatteen sitti hima tole. Gaafa guddatte amma hiree ga'eema. Gaafa guddatte amma hiree geesse giiftii kiyya. Amboy dhugaan barbaadisiise. Tole giiftii koo. Garuu maafan hin boo'u. Namni inni beekaadha jedhamullee naa boo'ani. Qarshii tokko lama namatti darbatee nama bira darbuu malee maaltu si boochisa jedhee eenyuun nama gaafatee beeka. Naa jiraan beenu gali tole. Gali beenuti. Beenu.
Irbaata keenya nyaattee taasif kaameera. Nan barbaachisa. Quuftee dhufte ka. Lakki. Har'a keessa koo baay'ee na jeeqamaa jira. Boqonnaa qofaan barbaada malee. Yeeyiiti siif ergeera. Hiree akkam seete? Harmeen kee dhibee onneetiin qabamaniiru. Tasgabbaa'e. Kana jechuun immoo hojii humnaa akkamiyyuu hojjechuun qabanii qodaa ulfaataa akkamiyyuu lafaa fuudhuu hin qabanii hanga danda'ametti immoo dhiphina afaarraa bilisa ta'uu qabu. Dooktar, haati kun jalaa duute jechuudha. Hiree, ati hin dhiphatiin. Ati akkas ta'uun kee immoo harmee keetti dhibee biraa taata. Ati tasgabbaa'uu qabda. Of eeggannoo barbaachisu mara harmee keetiif gochuu qabda. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Naaf gala waa'een harmee. Humna akka nama dhiphisu beeka. Garuu ati tasgabbaa'i, of to'adhu, of eeggannoo isaaniif gochuu qabdu hin dagatiin. Harmeen kun jalaan duutu miti dooktar. No, Hiree. Namni dhukkubsate hin fayyu kan jedheen. Yaala sirrii argannaan qoricha asirratti barreessa jiru isaanis yeroo isaanii eeggatanii fudhatanidha. Harmeen keessii fayyu. Eenyudha? Hiriyyaa koo tokko laakiin kaasu. Ilma maalii qabdati? Kunoo hiree erga nalgee guyyaa meeqan? Bilas narraan kaastuu erga mooraa dhuftes kunoo irraa guyyaa afur. Maal jechuudha kun? Maal gochuun nurra yeroo Maal ati akkamitti callistee teesse? Maal godhure? Kunoo sammuun na dhuuf jedha. Lakkoofsaa. Kaasi. Hello? Hiree! Akkam? Maal nagaa dhamte? Hiroo, maaliif boosare? Nagaa dhamtii rakkoon jira? Maal? Jechuun haal ta'an harmeen kee hospitaala kam jirtu ture? Tole nan dhufa. Deeqaa 30 maal hiriin booyin kaa'ee nan dhufa. Maal rakkoo jira moo? Rakkoo jira moo? Hiree harmee koo dhukkubee hospitaala jirraa naan jette. Eessadha hospitaalicha adeemnu kaa? Tole deemna.
Aku anallee oduu ammaa miti. Mucaa koo eenyutti hin gatee hawwii sanuutu harmee. Akkasiin jedhu naa kaasan akkasiin. Sina laaduu saafaatu natti qorraa malee. Hawwii hawwii. Kenduutu naan dirika. Hinduutu. Ani konduutu. Guree koo adda rabbiin booyi. Atistu jabeessu qabee. Ishii mana homaan qabu. Nan beekaa booyi waa takka. Situ uummata kofii qaba malee situ booyi qaba. Saayitii kan jabeessu qaba. Tole. Jajjabeessuu qabda inni kun qabdaa yoo sun booyi. Inni fayyadu gosa bisa. Amma fayyadu. Tole. Takkan booyi. Ini kau boleh buat kau. Imbu ini. Siapa ni? Imbu kan Miliki kau. Udah sana itu bos saya. Armi. Lord Aleko. Gaaffii tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Maal taate? Si'a baay'ee irra deddeebi'ee gaaffii kan akkasii gaafadhe beeka. Garuu dhugaa jiru baruun qaba. Maatiin kee sababa ana ammaan ulfoofteef ijaan argaa keessa jibban Isa qofaafi miti. maal dharee? Dhugaa kee jette Aleko. Tarii yeroon itti dhugaa isaa bartu, yeroon itti seenaa maatii keetii bartu gaheera ta'a. Maaltu beeka? Ilaala Aleko. Yeroon itti si ulfaa'e sanatti maatiin koo keessumaa abbaan koo safuu gatte jechuudha. Maatii keessatti kabajamne keessatti na salphiste jechuudha. Anaanis ganama galgalina qeersaa. Abbaa kees immoo arrabsaa turan. Isaanis dhugaa qabu. Safuu hawaasichaa cabseen ture. Ijoollummaa fi jaalala dhugaa jaalala daa'imummaa irraa kan ka'e. Kun immoo abbaa kootiif liqinfamnee ture. Ani immoo inni Harmi. Maaliif akkati isaa falmitu anaaf naaf hin galu? Utuu dhuguma si jaallata ta'e maaliif si dhiisee deema? Hiree ko, dhalee ko, fakkaattii ko akkasin jedhin abbaan kee naanna dhiisee deemeetii miti. Abbaan koo waan ittiin jedhe qaba yookiin immoo waa ta'eeti malee nagaadhaan miti.
abbaan kee nama gaariidha. Abbaan kee fakkeenya jaalalaati. Jaalala anaa fi abbaa kee jidduu jiru akkanitti siif ibsu hin qabu. Akkas taanaan hanga har'aatti maaliif isin barbaanneera? Maaf eessa hirtee isin iyyaafanneera? Dhabeeku sitti meeraamu. Yeroo sanatti akkan siinsi ulfaa illee hin beeku ture abbaan kee. Itti immoo sodaadheen ture. Akkuma sitti hime tarii abbaan koo waan ittiin jedhe qaba yookiin immoo waa isa godheera ta'a malee carraa anaan nagatee yookiin naganeetii miti. Abbaa keetti akka qabamtu hin barbaadu dhala koo. Dhala koo yeroo sanatti anis achi taa'ee maatii koo salphisuudhaaf mannaa jedhee akkuma inni gara bu'ee anis achi baqadhee as gara Finfinneetti galee as dhufee rakkoon dabarse anatu beeka dhala koo. Siinsi ulfaa'ellee gaafa cineensuun naqabe sanatti haati na bira hin jirtu, haadhoon na bira hin jirtu, obboleessi na bira hin jiru dhala koo. Gidiraanaan arge anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru. Siinsi guddifachuudhaafis mana nama meeqaa seenee ija nama meeqaa harka nama meeqaa keessa ilaaleen kan inni guddise. Akkaataa inni guddise anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru dhala koo. Harmee si dhukkube. Dokter. Hello Abdi. Akkam? Akkam naguma? Nagaa dhabde? Armeen hiree akkam ta'ani? Waan dhageesse qabdaa? Homaa jedhani. Ati sila deemee gaafadheen ture achiin ture. Gara boodaas deemuun koon oolu siifan bilbila. Kasii hojiin deemna kaanaa bilbili booddee. Tole tole. Hiree ko maali maal taate dhala koo? Waan taane waan moo taateetta? Maal siin jedhe doktarri? Humanaan hin jenneen. Qarshii kaffali siin jedhanii? Tole haa ta'u ilaami mucayyoo ishiin wayaa miiccuuf bira mindaa koo kan baatii lamaan yeroo rakkinaatiif nuuf ta'a jedhee kan hin kaa'iin fudhanne dhaqiitti ishee biraa fidee kottu. Tole dhaqee fideen dhufa. Tole.
Akkamteeru? Wiirsi? Ilma koo biyyaa fuudhaaf kootu. Nyaatu amma nyaatte? Kana na jibbisiise. Nyaachuu qabda gaaruma yoo nyaanne maaliif reetti si dhukkubame? Ofii keetiif mana gaafumsaa fe'iste. Ijoollee waa qopheessamu afaan kaawwatu. Qaqqaba. Itti jirtee dhalchi? Sooti. Dhugaa? Kai waa nyaadhu waa qopheessan yoo ta'e ijoollee. Qaqqabani. Maalan godha? Akkamitti? Durannaa fayyaa qaba. Akkasitti olii gadi fiigee. Hojjettu mootummaan ture. Amma garuu ana dhukkubsadhee lafatti hafnaan. Nama eessa jirtaa? Maal taaterree naan jedhuun dhabe. Namarraa maal gootaa isa waaqayyoodha. Obsi wala. Soorane. Ana yeroo sana kufe sanatu. Natti dhagahama lakkee jala. Tole. Wala yoo kai. Kai waa afaan godhadhu. Ati nyaatte? Ha. Maal taatee? Oy. Si qabu? Si. Obsi gaaruma. Obsi. Inte hitta tole. Hitta. Jabaadhati. Inte hitta tole. Intalakan jirta? Nagaadha? Fayyaa dhabde? Harmee akkam jirtu? Ilma koo fayyaa keeti? Nagaadha. Galata rabbi. Waaqayyoof haa galatu. Akkaman? Galanni waaqayyoof haa ta'u. Waan jedhu itti fooyya'ee. Waan jedhamu fuulli keeyyii feera. Akkami sirriitti isinitti fooyyeera? Waan jedhu fooyyeen qaba galatasaa. Mee nyaatichaa nyaatan nyaaticha baasiifni. Akka gadheen. Dafintu. Maaltu sin dhamaasee dhiisaa nu amma nyaadhe. Maal rakkoo qaba? Waan xinnoodha. Xiqqooma ishee dhandhamaa. Hireen eessa deemte? Hiree iddoo tokkotti ergeeni. Akkasii? Hin dhuftee. Abdii jechuun si? Eeyyee ana abdiin harmee. Yeroo darbee qoricha akkati naa bitte hireen koo natti himteetti. Ilma koo guddadhu. Maal harmee waan guddaa gootaniin kun waan xiqqoodha maal qabdi jettaniiti? Eebbifame. Waaqa kanatti yaadde hundumaa siif haa guutu. Ameen. Harka namaan ilaali. Laadhu malee hin fudhatin ilma koo. Maal harmee salphisaa ilaalaa kun waan guddaa miti. Inni guddaan isin fayyitanii hireedhaaf isa hafuu keessani. Isi. Anatu beekaa sabaa isaa. Har'aan baa kanatti fakkaata sitti mani kun amma ba'uudhaaf hireen meeshaa wayii fiduu dhaqxe. Akkasii. Hiree. Kam? Jirta? Badaa turreemu malee fuudhu. Hiree ko. Hin dhabde? Mana hin jiru naan jedhani. Maalli hiree? Nagaa dhamti? Rakkoon jira? Rakkoon hin jiru. Maal taatee dhabee? Sama. Hiree si'a tokko alatti si haasofsiisu? Nan dhufa. Nagaa. Nagaa. Maalni? Amantaan intala nagaa. Atu barattuudha. Kan maadhamu. Maal siitee abdi? Harmeen kee arraba ba'uu dandeessinaan jedhee ture dooktarii. Kun maal rakkoo qabare? Qarshiidha taanaan hin kaffalla deemne kun waan guddaa miti.
Abdiiko. Hiree! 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 Waan si haasofsiisuuf jedhee. Ergaan qarshii manaa kaffalaa siin jedhee ji'a 4 ta'ee jira. Ji'a 4. Kan hundumaa immoo kan si obsi ana qofaadha. Amma wanta biraamni kan hin barbaadu. Mana akkas hin gannaa dhistan. Maal? Mana kana naa dhisa. Maaloo xiqqoo ishee naaf obsi. Qarshii hojjedhee siif hin kennu. Amma waa'ee kadhaa miti. Waa'ee qarshiis miti. Maaloo Mana kana xiqqoo nama ishee. biraa barbaada. Amma akkatti na kadhachuuf yookaan akkatti natti bossuuf ni kan sitti miif. Mana gad naa dhiisaa. Mana kana nama kan biraa barbaadan tateef gad dhiisaa. Maaloo lakkii qabdi. Lafa deemtan natti sinitti maari? Lafa barbaadde deemta. Wanti nagashu jira amma mana qofa akkatti gad naa dhiistuun barbaada. Dhageessee mini mana qofa naa gad dhiisi. Abdi? Ormi! Maal hojjettaa? Kun dhiqachaa jira. Afachisee tokko dhiqadhee xumureen dhufaa. Tole bareedaa ko. Sila maal naan jettee ture Arbi? Boonaan eessatti badeen jedhe. Tarii hojiitti baay'atee laata? Mee booda bilbilee nu baddaane. Isheenoo Eenyu isheen immoo? kan maqaa ishee dhoo barbaadda. Waa'ee ishee yeroon kaasu deebinaaf hin laattu. Amma sadiisiiti yeroo natti deemaa jira baay'ee na jarjaraa. Nagaan naaf oolu Arbi ko. Hin jaalladhamu. Jedhe nagaatti toli. Ijarraa naaf hafi. Hiree maal badde guyyaa amma kanaaf? Hawwiiko. Anoo sittis immoo sodaadheen amanii barumsa dhaabuufani. Maal? Barumsa dhaabuufani? Maal jechuudha? Maaf barumsa dhaabdu? Hawwiiko tuuma beektu maaf na gaafatta? Harmeen akkamitti akka isheen dhukkubsachaa jirtu hin argitamni? Isa wallaalee miti kun barumsa dhaabuun kanaaf furmaataa jettee yaaddaare maal jechuudha? Osoo isheen qofaa ishee mana keessa ciistee waan tokko taatee an gaabbiin isaa na teessisa. Maal jechuudha maal taati jettee yaaddate? Utuu murteessiin dura itti yaadi. Akkuma dhukkubsachuun jiru fayyuun ni jira. Namni dhukkubsanne immoo namni dhukkubsate immoo hin fayyu wanti jedhamin. Waan fedheef abdii dhukaasufteetta? Abdiin akka dhaga'u hin barbaadu. Abdiin kana dhageenyaan hin maraata. Amma nan dhaabsisiin xumureera. Hiree waan namni siin jedhu. Ogoleen na laafa. Maal jechuudha? Abdiin kutadhe. Akkamitti abdii kutatteera? Harmeen kee abdiin qabdu naan jedhan. Yoo jedhanoo situ abdii godhatee isaanitti abdii horuu qaba malee abdii kutachuu qabdaa jira. Akkamitti? Akkamitti jettaati? Kana booda wanti jijjiiramuu hin jiru. Akkasin jedhina daraa rabbii. Usduroo guutee dhufee. Usduroo? Maal jechuudha? Akkamittiin usduroo guuttaati? Anaan mari'atteetta? Abdiidhaan mari'atteetta? Maal godhure? Maal jechuudha maal godhu jechuudha? Maal godhure? Nama na bira dhaabbatu hin qabu. Ani hin jiru? Eenyu kootti madhure? Namni bira dhaabbatu hin jiru? Filannoon biraan jiru. Filannoon biraan jiru hin jedhin daraa rabbii. Ofii kee dhukkubsattuu akka taate wallaalte. Kan irratti immoo haadha kee dhukkubsattu biyya kan jabaatee jabeessuu qabu si. Ati yoo laafte gaa.
Wisduroo guutuu jechuun maal jechuudha? Jiruu kee egeree gara fuulduraatti murteessite beeki. Naniis amma akkas naan hin jedhu. Akkamitti naniis jettaati? Maal barbaadde buleetti? Mana kireeffamuun barbaadeen ture naannoo kana. Mana jireenyaa kophaa kee mana afaan Haadha koo wajjin. nama lamaaf kan taatu isinitti dhiphatte dee yaada? Maaf akkas barbaade beektaa? Abdiin waa'ee haadha keetii natti himee jira. Baay'ee gaddeera haati kee baay'ee akka dhukkubde nan beeka. Kanaaf haadha kee hanga dhumaatti ani siif yaalsisa. Homaa tokko yaaddeen. Tole ulfaadha. Tole? Garuu wanta sirraa barbaadu tokko jira. Waan akkamii? Intala Hiree moo Hiree jettan san? Mucaa koorraa akka addaan baastuun barbaada. Garuu Hireen nama gaariidha. Hiree mucaa gaarii miti. Mucaa koo mataa naannessitee ganamas galgalas waa'ee ishee malee waan dubbatu tokko hin qabu. Akka inni rakkadhee guddise immoo natu beeka. Kanaafuu akka taate akka addaan baastuun barbaada. Tole? Kana qofa immoo ta'e waan addaatiinis bukkee dhaabbachuu nan danda'a. Si galee? Ani kanan jedhu milkii naannoo kana ATM baankii hojii gamtaa Oromiyaa yookaan immoo kan Awaashin argachuu hin dandeenyaa? Waan dhiba natti fakkaatu garuu jiraachuu malu. Ilaaleen dhufa. Wantoota argameera waan barbaade jechuu dandeessa waan barbaade jechuu dandeessa. Soromneera jettore. Soromneera. Garam deemu eessaa nyaan? Iccitii wal dhoksuun jalqabameera jechuudha. Iccitii sirriitti jira.
abdiin maaliif hidha kan inni arrabsu? Dhalayyee isaa lammaffaanaan bilbilinnaan jedha. Deebisee bilbilaaniif immoo narraan kaasu. Maal jechuudha akkamitti akkas hin jedha? Maalin beekaaf yaan? Tarii isaadha manaan isaa biyya alaaraa dhufteef ta'e nala. Maal? Nageenya maati? Abdiin torban nutti sirna gaa'elaa ishee wajjin raawwataa? Anis immoo amala isaa fokkisaa kanaaf jedhee ol addaan beera amma. Ati sirraanfadhu. Namni amala gantuu fi gadhee qabu akkasii maal sii godhe tole? Akkuma ni jedhatti balbalatti. Abdii. Argitaa yaa Waaqa. Kana hundumaa kan hin godhu haadha koodhaafi. Kana immoo ati sin beekta. Narratti hin lakkaa'in. Jirta? Naguma? Jirra. Maaliin nagaa? Hireen maal goote naan jedhan? Eeyyeen dhugaadha. Misirroo gootee baateetti. Filannoon qabdu turte. Harmee ishee baay'ee dhukkubeera. Kana irratti mana gadhiisaa jedhamaniiru. Irraa manaan kaffallee. Garuu murtee kana osoo murteessin an beekuun qaba jedhee itti meen ture. Bona. Hey. Kim? Naguma. Nagara. Hai ho. Maal fuulli kee gaarii miti. Maal gadditee dhaabbatta? Hawwii maal taate? Hawwiin waa'ee hiriyyaa ishee hiree baay'ee gaddaa jirti. Maal? Maal taate Hireen? Amma isa jirti ree? Bilbila ishee yaalaan ture bilbila ishee cufaadha garuu. Bilbilli ishee cufaadha. Meebii gara manaa deemte jedhee mayyaada mana deemte natti fakkaata. Mana ammaa deemuu hin dandeessu. Mana gadhiisaa jedhamaniiru. Jiratanii birootti fakkaatanii. Soo kanaafuu maal gochuu qabna ree? Osoo mana deemne gaariidha kaa. Filannoo gaarii. Maaliif hin deemnu ree? Ammumaa deemnu kaa. Harmee. Oh. Dhuftee gurbaa? Harmee. Har'a akkamitti dadhabee sitti himuu hin danda'u. Maal hojjechaa oolte? Hiree barbaadaan oole. Garuu tasumaatiin namni as jirtii ishee natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Dhuguma jettaayi. Namni akkasii hin jirtu tokko beeku hin jiru jechuudha? Isa mitii kan na dhibeenaan. As jirtii ishee illee tasuma namni natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Boonaan iyyuu hojii dhiisee na faana dhumaa oole. Feesbuukiin qabdu? Yookaan sooshaal miidiyaa adda addaa intarneetiin fayyadamtu? Harmee, hireen beektuti. Hireen nama waan akkasii fayyadamtu miti. Tasa sooshaal miidiyaa akkaawuntii tokko illee hin qabdu. Harmeen maal gochuu akka hin qabuun beeku. Sammuun kun dhoof jedhu. Miila keessa dhiiga. Dhala koo.
kenni siin niqa. Anoo dhiqadha. Lakkii kenni ati immoo. Kenni siin niqa. Kenni hojii. ما بكستني لالتا Oma dalagu. Ani nama gaarii ture. Takkaama namatti yaadeen beeku. Uffannaan namaallee na dhukkubsa. Garuu maaliif carraa koo akka kanatti naaf galuu hin dandeenye? Hiree, lammaffaa akka isnaan hin jenne. Lammaffaa akka isnaan hin jennina. Maaliif abdii kutatta Hiree? Gaafa ati abdii kutattu natti dukkanaa'a Hiree. Ani si malee eenyuun hin qabamaa bakka seetta Hiree. Abdi harmee kee maaf dhiphista? Akkas taateef immoo hiree waan argatu sitti fakkaata? Maaliif hidhannati gadda hiree waan ofii keetti dhiphattu qofaa fakkeessitu? Dhugaa dubbachuufi dhiphinni hiree anaan nan hanqatu. Sanarratti immoo dhibamuu isheetiin ana caalaa namni miidhamu waan jiru natti hin fakkaatu. Boonas hin galle. Abdi waastimu ammas taanaan nagaye. Akkas godhachuun kee homaa waan tokko waan si fayyadu hin qabu. Harmee kee yaadime baargamaa siif jettee si wajjin bashannantee taphattee gammaddee boqochuudhaan isheen dhufte. Ati garuu waan hin taane gochaa jirta. Waan sirraa eegamu natti hin fakkaatu. Dhiphinni harmee kootii naa galuu didee miti. Harmeen koo akka isheen dhiphachaa jirtu akka isheen natti aartus beeka. Garuu maal ta'an? Ani maal godhu? Tarii sa'aatii tokko dursee osoo achitti argameera ta'ee hiree olfachuu nan danda'a ture jedhee yaada. Garuu ishee olfachuu hin dandeenye. Nan hubanne isin. Gaafa kana yaadu immoo sammuun koo maraadhu na godha. Obboleessa koo ati maraachuu dandeessa. Garuu waan an adaraa siin jedhu tokko gaafa maraattu adaraa harmee keetiin akka isheen lammata dhuftee mucaa koo abdii koo argiteetta naan hin jenne itti naayemii maraadhu tole. Hin qoosta biteetis. Yaa carraa maalumatu si argate laata? Jirta jedhee sin abdadhu. Duuteertas jedhee immoo garaa koon kutanne. Eessuma jirta laata? Mucaan koo abbaa malee hafte.
Hamsitoota. Ufte. Beela. Maal? Alaako. Karaa koo duwwaa ta'e. Beela. Ani kun utuu ani jiru ati hin beeloftu. Hin beeloftu ati. Dhaqiinsii fidee dhufaan kun. Yaa wiiko. An kan hin jedhu. Hiriyaan keessun akkam taate? Amma hin arganne bar. Dhugaa. Maali yaa wiiko? Mee amma qe'ee isaanii barbaaddanii dhabdani moo mucaa kana callistanii akka namatti kan dhiistanii? Meen qoostamtee isheen mooraa keessatti wanta taate dhukkubeen illee dhukkuba jettee namatti himachuun jaallanneedha. Baay'ee of dhoosiiti. Rakkina ishee namatti himachuun jaalladhu. Biyyee na nyaadhu. Wanna rakkatte qabaachuu hin dandeessi mucaan kun. Egaa maal godhu? Garuu naman dhibu. Baay'ee isheen mana mooraa keessatti illee waa barumsaa irraan kana fi waa'ee wanta tokko haasa'uu hin barbaaddu. Waa'ee jireenya ishee sheerii namaa gochuun hin jaallattu. Baay'ee of dhoositii. Waa'ee barumsaa haasa'uun ishee illee rakkoon fidu gaariidha. Haa ta'u malee mucayyoo kana barbaaddanii argattanii sammuun ishee ijaaramuun barbaachisaadha. Akkana ta'uu qabaa wiiko. Namni waa malee rakkatu waa malee akkana dhiphatee nama faana taphachuu dhiisuun dhimma lubar. Kanaaf barbaaddanii argachuu qabdu ilmooko. Maltaatis dhukkubee moo? Isi jalaa dhuufadhee. Harmi akkasnaan hin jedhin harmi. Akkasnaan hin jedhin. Hinduutu. Hinduutu anatu du'a kee du'aaman. Hinduutu haadha koo. Eenyuttan si dhiisee du'aa. Akkasnaan hin jedhin harmi.
Harmee akkas naan hin jedhe. Hinduutu ati harmee hinduutu. Hinduutu ati harmee hinduutu. Abbaan qabdu. Eenyu keessa jira lakkoo. Eenyu of biraa qabdaadha lakkoo. Maamiltoota keenya Naayijeeriyaa jiraniifan akaakuu albuudaa kana gabaasaa jira. Reefuu moo? Hanga kana maaliif turte? Maal taate yeroo hundumaa dheekkamsa kee fedhe waliistee adaraa Waaqayyoo. Waaqayyo hin jedhin. Waaqayyoon isa beekta. Maal akkasii ilaalcha kee hin bulamoo? Lakki. Anatu jakeetiin bula malee. Inni sirriidhaan dogoggorra. Dhagaa. Hanga amma dhagaa kanaa hin geessu. Come. Ya. Air tamu. Ega. Surah. Suuraa qofanaaf fiddamoo dafiitii shamarran kana leenjisiitii hojiitti gashi warra geesse immoo gabaa sanaa godhe dafiiti. Tole. Suuraa kana duwwaan laale. Maqaa kee wajjin wanti wal fakkaatu jira. Wanti wal fakkaatu jira. Hiree carraa moosisaa gullallee umuriin 20 si qe'ee isaanii sirriitti hubattee agarsiisuu dandeessa kaa wajjin deemuu dandeenya rakkinni jira. Tole Hiree akkami qorichaan yeroo darbe ajajee falmeen keenya sirriitti yeroo isaa eeganii fudhatanii turanii? Anatu kennaafii ture. Hordoftee ta'a sirriitti? Maali doktara? Rakkoo jira moo? Tole ragaa nama akka nutti agarsiisutti harmeen kee badaa fooyyeen qabanii xiqqoo humna keenya ol ta'eera asitti yaalamuudhaaf jechuudha. Kanaaf immoo gaa hanga biyya alaatti deemnee yaalamuuf waan dirqisiisu ta'uu danda'a. Maal godhaan biyya bakkeetti yaalsisaanii?
أنا اليوم ما كنت مين دكتور سيني ميشو هذا بيتراسنا كم قوت سيني جلا جالا لأنك يا بابا كنا ننجن راجل عمي برنامو سي أنا جوجو سينجري مالي وام راجل كسينجري Hello. Hello. Ati abdiin meeshaa sana gurgurattee qarshii akkaawuntii irraa jiru baastee biyya alaa deemuun ishee bira ga'eera. Maal? Siinin gantuu akka abbaa manaa isheeti. Utuu isheen galaafadheera ta'e. Siinin jedhama. وانت هران مال تجر وانت هران انت لا تنسر التالي والروجي فلتون كيساتي ما هو انت الدوام تجر مقاشي قوتو في تيسونيس دوغدا دو سوري تشلال ريجرا إنه ودي فهم ودا الأقومة وصم بيام باندي مين ودي فنو تكو تكور قدين توري قرود وقاعدة إنسان سيفين ديفيس سي أكو تاتو يقول لا لا يرتكا جراف دو يكو يستمر لتوديت دلتا إسلا جراتشو كم مرة
Silaas maal gootu? Dubartoota ashiishii baatan si duukaa naannaan duuka sagaagalaa ol ta'u. Ati immoo damma baattee naannaa oolta miti? Si erga gaafa wal argine ati kanuma. Si yaadataa yeroo ol barrisan. Baadiyyaati yeroo dhuftu daalacha aanqee. Waan uffatu waan nyaatu illee hin qabdu turte. Nama si godhe. Addunyaa naannootti akka daldaltuun si godhe. Har'a garuu lapheen itti dhiibda. Si dhugaasa sitti himu an nama maatii qabudha. Si wajjin jiraachuudhaaf wanta of dirqisiisu miti kana booda. Maatii qabaa. Ay carraa. Laayyoota waan si ibsitu fakkaatan. Hello. Asteeriin jedhama. Akkami? Harmee kee fayyaniiru? Harmeen kan dhukkubsachuu kamtiin barte? Nan beeka maaliif hin beeku jettu? Abbaan hiyyaa kee biraan nufi. Hiriyaa koo kam? Hiree. Hiree? Jechuun naan galle hireen abbaan isheen jiran miti? Maaliif hin jiran? Jiru. Isa ammas tuuf seenaan isaa baay'ee dheeraadha. Garuu harmeen ishee akka dhukkubsatan quban qaba. Abbaan ishee galfatanaaf natti kennanii qarshii fidee fi nufi. Bakkuma isheen jirtu qofaa bilbilii naa gaafadhu. Imaanaan immoo gaamama kulfaataa ta'ee beekta. Eessa jirta? Harmee qoricha bituuf jedheen farmaasii naannoo keenyaa deemaa jira. Tole. Garuu maaliif na gaafatte? Lakka Umayyoo akkanumaan nagaa si gaafachuu jedhee. Tole. Hayyee. Guddaa galatoomi. Uumaa miti. Ulfaadhu. See tokko achirraan kottume. Harmee keetiif qoricha biti. Tole. Galatoomi. Nedhi. Pode não. Não tem nome para você para matar. Não precisa. Não tem como. Consigo vai.
waan biraa yoo barbaadu jetti. Qabna kun qabu. Bakkoon qabu. Of eeggannoon xumurii. Tole, nan Eessa jirtaa? Amma harmi qoricha bituuf faarmaasii naannoo keenya jiru sana deemaa jira. Akkasii ammoo waan sarmee kee dubbisuu barbaadeen ture naannooma sanan jiraan eegi ka hojiin hin galla. Kottu garuma manumatti wal arguu keenya wayyuu. Tole akkas taanaan manumatti hin eeginan dhufa. Hello. Hiruu yakkaa kennuufi. Eeyyee. Konkolaataa lakkoofsa gabatee duwwaa 9,992. Naannoo faarmaasii sifanitti eeyyee. Nama rukutee miliqeera. Tole. Isinis galatoomaa. Hello. Sarra. Naannoo faarmaasii ganda isaaniitti argamteetti jechuun odeeffannoo dhaga'e. Tole. Kana dubbi. Bakka seeratti barbaadamu. Maalin balleesse? Gaafachi geenyu battus.
Maal? Carraatu bilbile. Kaasudha. Naawudii bakka. Hello. Ba'eera. Hello. Maal jedhe? Hin dhufe. Isi waan tokko iyyuu fidu. Dhala koo dhuguma jechuudha gaa dhuguma deebiteen dhuftu jechuudha dhala koo anoo ammaanuu ala eeguun na ajjeese jira dhala koo anoo ammaanuu dadhabeen jira dhala koo anaa dhagee wayeenyatti gatta giifti kiyyaa anis malee ati sana malee jiraachuu akka hin dandeenye ta'uu beektu immoo giiftii koo dhala koo inni sii dhufe anaa dhageetiif haa ta'u dhala koo xobbee koo maali akkanatti gichuutti cituun giiftii kiyya dhaloota akkasitti mufadhee illee hin beeku jiikoo. Carra guyyaa fatteerta. Beekeera. Barfatteetta. Erga hireen keenya gaadi'amtee. Jabaadhu. Jabaadhu. Badase ko mafta
akka waan guutuu hin taane dhaabbiin koo jigee uumamaaf uumannaa gaanee qalbiin koo dhigee haaraan galfannee boqodhee ce'aan jiraadhee waan johiyyummaan tirachaa rakkina baadhee. Hiree koo, hiree koo. Seni. Fide. Aster. Nedursidi Aster. utunsi amanu nagante mni milki na ajjeste miti milki maalisi godhe na ajjeste miti milki maalisi godhe Malisi gore. Amenye monama ida mirati. Buabai hama kugantale nati. Amenye monama ida mirati. Bele ukanko Fatu tabala pekum fayete egere fultu ulfina
moko bori fi salphinaan kufee nafurti iddoon jedhetti didurse dhufe